Raachuu. Mubee koo, goota koo, miira keessaa beeku. Ijoolleen ol harkaan kataaru. Kaanis soba jedha. Kaan immoo dhugaadha. Si arrabseeraa jedha. Hin Maali sobaa jira. ijoolleen Hin keenya sobaa. maali biyya Arabaa jiru malee Tigraay jiru moo afaan Tigriffaa eessaa beeku? Qoski nama ta'e galchee ammas na arrabsa Ani kan na baante. dhibe fuulli kee maal ta'eedha? Fuulli kee maal ta'e amma? Baga. Baga. Baga na Fuula arrabsa. isaadha. Maal si godhe? Baga na Fuula arrabsa. isaa. Rabbi tuume fuula koo maal hin godha gachi. Akkasitti uume naa kenne fuula kee. Ati hin bareedda barsilaa. Lakkii boyoo fokkise rabbi naa uume baga naa arrabseen jedhe. Waan ofii. Ani kan maal ta'e jedheen fuulli kee maal ta'e amma? Fuula kee Akkam? maal rakkoo jira fuulli kee? Raachoo girgirriis. Ayi na hasansiisa gaan dabbara muudiin akkasii Oromoo dhabarinni. Ati astorgaamii eenyu si godhate? Jalqabumaa Raachuu raachuu. Eenyu isa? Yoo na arrabsuu barbaadde na miira arrabsi. keessaa bahi. Yookaan immoo us jedhe. Us callisi. Kunoo raachuu Ayi Waan si ofii kijibaa jira dhaan ijoolleen. dubbadhu. Waan ofii akkam? Nagaan qabu jedhee bara. waan Maa? ofii haadha manaa fi Maal ishee jechuudha? kaaroo beeti. Qoski maal taate waan ofii? Dhugaa guyyaa guutuu na boosisaa oolan. Maal taate? Maaltu si bochisa? Uummata girgirrii kana fa'a. Boo'insa fixannee Raachuu immoo? Hmm? Raachuudha? Laala. Dhiisime. Hin fixannee boo'insa reeti. Ammallee boo'u jirta. Mubee dhifa manaa godhiiti. Boo'aa jirta. Wanti mucaan sitti dubbate Raachoo. Raachoo wanti mucaan sitti dubbate amma yoonaa na gubaa jira maam mubee dhifa manaa Booda gubattaa qoy. Dhiifama sii goone. amma yoonaa Ah, waan keessa ofii. wanti mucaan sitti dubbate amma yoonaa keessa Jaartii sheekaa jaartii sheekaa rabbii sodaadha jaartii sheekaa naan hin jedhina bakka deemu hundatti jaartii sheekaa jaartii sheekaa roobee na dhiisame namni 240 na jala jirtan kinoo mubaarak irratti isin himataa jira ammaan booda waa'ee jaarsaa jaartii sheekii roobee naan hin jedhina bakka na dhiisa. Imaan Eshi waan ofii ati kana jetta miti waan ofii Waan ofii wanni kun siireesiidha Anaan moo? immoo kan amma yoonaa kan na Siireesiidha gubaa moo? jiru maal seeti maal seeti waan ofii Muudiidha moo? Ajandaadha moo? Isti goone gaddaloo inni qaba. Mubee qoy sagalee kee Danda'ame. waan ofii Rammee koo Wayyee. maa obboleettii keeti rammee jaartii ishee garoo beenaan jedhaa jiru ijoolleen narraa dhorgaa jechuu jirti maa itti mika warra si jalaatti himi warra si jalaatti nan hima raachuu warra si jalaatti himiif. Ittan Raachoo mee dura kutaa garuu girgirrii dhiisi. Mubee, Billaa aleeka waan girgirrii ofii. dhiisi. Nama maaltu si cinqe? Mee haa osoo Waan raachuu. amma jaartii sheekaa siin jedhan miti isa si cinqe miti. Amma ani baay'ee kan na cinqe kan na gubaa jiru mucaan Tigree wayii amma galeetu Mubaarak maal jedhe akka arrabse. Na gubaa jira amma yoona na guba keessa koo na guba. Afaan Tigriffaati. Maal godhe maal si godhe jedheeni. Ani Ana bar na gubanii bar bakka deemu hundattiyyuu. Ana Kinoo nama 300 na jira jira. Mubaarak nama 300 na jala jira nama 300 kanarratti na himi amma. Sheerraa godhaa tap tap godhaa si godhaa. Eddaati boossee fixee anis nan bu'a ishee. Mubaarakiif nan bu'an. Eddaati ati dura fixiiti boo'icha kee anis nan bu'a. Nama gooraatti sitti dubbadhe. Dhugaa daree fitii bu'aa daree fitii bu'aa raachuu wallaahi. Mee qoy bitak. يا جماعة واي، أوكي. طب خلينا نتكلم، بص وانا في راتب وي. طبقوا نسي فرقانا سوف هقام ما بويا جرتاتي ايه نانجي Natti ergate Dr. Asliin maaliif natti ergataa ergasii na tuffata ergasii na tuffata nama 1000 na bira jira kaama maaf natti ergataara Dr. Asliin ani immoo ergadhu kaa አልቀበልም እኔ ማንንም አልፈልግም yeroo naa darbu namni na barbaada yeroo hiyyeessummaa koo namni 100 na laalu na barbaadee natti hin ergatu ay saw akka namaatti buluu dadhabne nutis raachuu raachiyyee raachuu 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 foon haadha koo maa Yoon harkaa buuse malee dafee mucaan qabsoon irraanfatti mucaan keenya. Nuti Kaayiroo keessaa isii qabnee asii acabcaabii laqaaqaamii yebaangaalii tirafraafii deemaas jalaa warri nama arrabsitan sagaxoota shokaa kaawullaa deemaas jalaa deemaa. Hay Raajuu anuu Raajuu kanarraa qabamuun oolu. Bakka kolfi isaa minaa muudii isaa na tamachee ishii. Ani immoo maali zabanaa ammaa silaa jaarsa namaatu namatti tola beektu siingiliin hafeera. Siingilin tanakkaabba baakki tanyita tokkis siingil. Rafi ati. Single irraati jaarsa namaanuu wayya. Maanni maakiinif an masaanuu yoo taane maal rakkoo qaba ani isidhaaf hangafa I am sure hangafa isiiti an. An akka keessan hin dhoksu umriin koo 40 ish jettee ergiti tirfiraafii baangaalii hiji ከዚህ ጋር ሂጂ ውጪ ሰገጤ ለቃቃሚ የማንም ልክ ልኳን የማታውቅ ራቹን amma dhugaa ani Raachuu wajjin nan Warri shamarranii maaf masaanuu jibbuu? Maqaan kanaa kaanaan zayitii danfaadha irbaataaf cireenii hanga toobattuttis adda adda sireenii hiriyaadhuma kalee wajjiniin sirbitu gaafa dhiirri fuudhe maaliif kan jibbitu? Silaa osoo beektee jibbuun sirraan mallee waan isiin si fayyaddutu tarii siif hin galle. Yooti qoraan buute bishaan siif waraabdi, yooti buddeen tolchitu isheen buna dhaabdi. Diinni akkas hin saamnee fi taraa eegdu qe'ee tokko gabaa deemnaan tokko yaasa re'ee. Maaf qofaa dhamaata akka ilmoo abaarsaa yoo ati hin dhaqqabne ishiitu manatti ibidda siif aarsaa. Faayidaan si hedduudha kallattii maraanuu dhuguman siin jedha hin jibbin masaanuu. Faayidaan masaanuu silaa baay'een hima maal godhoree jarattoo dhaga'uun ni cima. Masaanuu qabaannaan gaddaaf gammachuuttis si hammattee teessi. Gorsumaafan malee garuu anaaf tokko geessi. Yooda Oromoo, an nagaa kootti, galata Rabbii. Baga gammaddee naan jaa. Comment irratti "Baga gammadde, baga gammadde, baga gammadde" yaate naa barreessaa. Nan gammade. Isin amma waan xiqqoof gammadde naan jettan, ani waan guddoofan gammade. Naaf waan guddoodha, garuu isiniif waan xiqqoodha. Baga gammaddee naan jaa. Maal taate yoo naan jettanii, ganama gaddeetan ture, galgala keessa nan gammade. Eefa ganama obboroo ka'ee mana qulqulleessee xumuree horii wayii na jalaa bade. Horii wayiitu na jalaa bade. Warra Arabaa kana jalaa horii wayii bade jechuudha. Oduma mana qulqulleessaa jiru horii wayii bade jalaa. Horiin kun jalaa badee barbaaddee horii kana fiddu malee birrii teetiin bitta naan jedhani. Birrii teetiin bittaa naan jedhani. Ijoolleen natti aadatti, namittiin natti aadatti. Yaa Waaqa koo na gargaari, gooftaa koo jedhan barbaacha ka'e. Barbaadu naan argamu horiin kun. Ifa ganama diimatti uuman barbaade. Uuman barbaade, uuman barbaade, uuman barbaade, sababa argamu. Amma baga gammadde, argadhe. Horii isa isinitti agarsiisaa na takka. As keessa hantuuta ol kaawwatanii, hantuuta bitanii. Hantuuta kana efa ganamaatiin yalaa badde, as keessaa badde. Kun udaan isiiti jechuudha. Efa ganama diimaa barbaade kan daa'imman isaaniiti. Barbaadi alii ittanii fide naan jedhan. Manni kun natti nafne qulqulleessuu feetan, mana kana hundaa barabbaree barabbaree ofi jibbaadhe. Amma eessa argatte naan jettanii, baga gammadde naan jettanii, argaa. Argaa. Kottu haadha dureetti. Argaa kunoo. Kunooti laal. Baga gammadde, kottu harbitti. Kottu giiftiti. Kottu. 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 Nu argaa laal. As keessa hin argadhe, giiftii tokkoottu. Xombii hantuuta bitee guddisaa keenya nama qala. Ana hormeetii ilaal taa'i. Ushh jeetii baraan natti hin dhalini. Ani naaf dabartiifan xaara. Atini birrii teetti nan taphatin. Haadha teetan baasee gata yookiin. Atu geettii kottu amma. Baga gammadde naan jaa, ijoollee Oromoo gammade, gammachuu daangaa hin qabne tana birrii meeqan akkasiin bitamtu hin beeku. Ganan barbaada sii deema silaan. Ganan barbituu sii deema. Uff, galanni isa gahu yaa Waaqa koo. Har'a dammoo makeup hojjetatoodha gab jedha isinitti agarsiisa takka takkaan. Amma nyaara kiyya sirreeffadhee isinitti deebi'a. Eegaa. Amma kana sirreessee kanatu na hafaa jechuudha. Kanallee itti geessee deebi'a. Innaa kunoo amma kanallee tolfadhee jira. Itti aansuudhaan dammootu fuula kiyya bakka gugurraacha gugurraacha qabu tolchee isinitti deebi'a jechuudha. Bakka gugurraacha qabu bichaadha. Tolchee isinitti deebi'a. Innaa amma foundation kana waliin gahee isinitti deebi'a jechuudha. Akkana ta'ee jechuudha. Innaa amma si sirreessee isinitti deebi'a. Amma dammoo contour ofitti dibee jira. Innaa amma kan waliin gahee isinitti deebi'a jechuudha. Innaa amma akkanatti waliin gahee jira. Eyeliner fi eyeshadow hojjedhee dhufaa jechuudha. Innaa. Eyelinerii tokko hojjedhee jira. Tokkollee hojjedhee deebi'a jechuudha. Innaa kunoo akkanatti lachuu hojjedhee jira garuu wal nan fakkaanne. Innaa mascaraa dibadhee isinitti deebi'a. Anyway, amma gara dhumaatitti deemaa jira. Kanaaf highlightii fi lipstickii. Dhumni isaa kana fakkaata. Auzubillahi. Akkam nama sodaachisaa. Yaa gooftaa koo, gurraadhaa kana aggeessisi. Mataa akkanatti ol dhaabbate kanas, akkanatti ol dhaabbate kana kanatti gadi naa qabiiti. It's a baby, baby, baby naan jiru natti qabi. Baby, hobbii, habiibtii kan naan jiru natti qabi. Matuma kana gadi naa qabi, gooftaa koo, waan biraas hin kadhu. Gurraan dhagaa na aggeessi, gurri maan hoogsa yaabee. Jetteen jeeni garuu gurraan dhagaa nagaa na aggeessi. Maaloo yaa Rabbii hoo, sin kadhadhaa, gooftaa koo, mataa kana gadi naa guddisi. Waan biraa sin kadhadhu, fayyaa naa kennite ulfaadhu, nan hojjedha ulfaadhu, garuu kan si kadhadhu keessaa Rabbii kee nageessaa. Mataa kana umbaan naa qixxeessi. Kan akkanatti kee eeggatu kana akkanatti daaruma kanaan naa gahi, asumaan naa gahi jechaa si kadhadha. Maal jechuudha kuni? Maal jechuudha kuni? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Akkanuma gadi naa siksi, yaa gooftaa koo, mee akka umbaasanii akkanuma gadi naa siksi. Bakkanumaan naa gahi. Hamma Itoophiyaa ijaarsan galutti bakkoota naan na gahi mee. Bakkoota naan naa gahi. Amma akkanatti hin taane, mataa kanas naa guddisii, irsa afaan koo beeku na qanna'e jechuun barbaade.